Yo yar kufu na dufto da du channeli fayo jala la akamirtu naga kesani an baye naga kini kila tuwak ato. Ah, love you. Ega wanto kusani tima. Wani sin ofe gachu kabdani. E dur duri na mo nu wal jala tani. Yero ba ye la video wal warabani ba ye wal dur si san. Ni argitu barakan kesa garu nama ajaibu wan ba ye ulfatu. E, wanta hin taane tu dhagahama ira jechuudha e, biyya arabaatti namni ijoolleen e, keenya mana tokko keessa lama sadifaa ta'anii qe'ee ke, tokko keessa ni hojjetu jechuudha biyya arabaatti e, walii hojjetu saba tokko e, saba sab, itoophiyaas ta'anii ni hojjetu e, saba garaa garaa walmakanii filiippinii itoophiyaa indoneeshiyaa e, waan akkana kana. kana... ta'aniif baangilaadishifaa ta'anii wal faana ni hojjetu jechuudha mana tokko keessa egaa shamarran waan ta'eef egaa shamarran kun yeroo hojjetanii mana tokko keessa yeroo hojjetanii walitti dhi'aachaa yeroo deemanii yeroo baay'ee yeroo waliin turaa deemanii uumamumaan shamarraniif shamarran immoo icitii baay'ee waliin toskan jechuun qullaa ofii jechuudha shamarraniif shamarran ta'anaan mana tokko keessa jiraatu ta'anaan. mana tokko keessa hojjetu taanan waliin saalfatan uffata illee wal biratti jijjiiratu maaliif shamarraniif shamarrani ka uffata wal biratti jijjiiratu anama fakkeenya. Manuma kana keessatu jechuun manuma kana keessattuu ijoolleenii ani beekee hiriyoottan kooti jedhee na bira dhufanii wayyaa yoo jijjiirradhu ispeeshaalii kanaa ol taanan isaanuma biratti hin jijjiirradha ol taanamaa fi mushkil beektu dubartiif dubartii dha nama saalfachiisuuf si waan masharra jiru narra jira suwante ummaa miti jechuudha dhiira yoo ta'e namni kanaafu bakkuma kamittuu barataan illee yeroo baratan barattoonni illee yoomana kireeffatanii galanii uffata yeroo jijjiirratanii walii waldhokatanii hin jijjiirratan dubartii dubartii taanaan jechuudha waan hin citii tokkos sinitti madu gaawaaqaa. Uh, waan hundumaa isinii ibsee ka'een waan ijoollee kana walirraan ga'an isinitti hima. Of eeggachuu qabdu barri badeeraa bara itti namni dhaabitti wal gurguru fayyaa wal gurguru irra jira jechuudha. Namni kamuu maallaqatti ishee argamtu malee namummaa dhiiseera jechuudha. Biyyummaas dhiiseera. Kanaaf waan kana hojjechuu barbaade jechuudha. Nama irra geetu jira nama waan akkanaa himateetu jira jechuudha dubartiidhaani. Kanaaf siiniilee mana kamii keessattu of eeggannoo gochuu qabdu siiniin jedha. Egaa ijoolleen kun lamaan mana tokko keessa hojjetu biyya Arbaa siiniin jedheera. Biyya Arbaa keessa hojjetu isheen tokko baay'ee turtetti Isheen tokko immoo ilma beektii garuu badaa hin turre. kun manuma tokko keessadha kan isaan hojjetanii. Isa booda maaltu ta'a seetanii ijoolleen kun mana isaan jiraatanii mana tokko waan kutaa ciisicha isaanii tokkoo mana fincaanii isaanii tokkoo wal hojjetu waan ta'eef tokko tokkoo tokkotti idduma tokkotti fayyadamuu,idduma tokkotti shaawurri galuu waan hundumtu tokko magaa walumaa galteedhaan hojjetu. Egaa namni yeroo keessa waan tokko tokkoon walitti bu'u hin oolu. Gidduu isaanii aramnii jirti waan ta'eef dubbiinis ni jira. Baaltii garagaraas ni jira. Aramni immoo gaayyoo sarataniya mana ishii keessa lama sadii qabaatte tokko keessa ofitti ni hin oolu. Isa booda jarri kuni osoo waliin hojjetanii oduun gidduu isaanii jira.

Paaspoortii simbaa ta'an Itoophiyaa jedha waan ta'eef dhumaa dha. Yoo habashaaf fi Habashaa teessu, yoo habashaaf Oromoo ta'es Itoophiyaa madha. Kanaafuu, jari kullachuu Itoophiyaa dha. Isa booda walitti bu'iinsa akka kanaa hinuma jijjiraata garuu hinuma hojjetu jechuu dha. Guyyaa tokkoo jechuu guyyaa tokkoo. Isheen tokko baay'ee aarteetti. Garuu aareen ishee irraa hin beekamne maal akka karoorfattee gochuu barbaaddee isheen booda bara magaa. Isheen sun immoo mana shaawurii seenteetu qaama ishee dhiqattee qaama dhiqattee gara kutaa isaanii seentii. Isheen kun immoo teessee jirti bilbila qabattee teessee jirti. Akkuma kutaa sana keessaa baateen manshifa sana fooxaa sana. ofirraa fannistee qullaa dha gaa namni shaawur keessa yeroo ba'u umaa jalaanis irraanis umaa hin ba'amu yeroo isheen achi jirtu kaameraa isheen baate qaama dhiqattee baate waan akana na gootu ittiin fakkaanis waanuma bilbila ilaalaa jirtu itti fakkaata isheen garuu kaameraatti kana gargarshattee jirti banatte isheen yeroo isheen ofirra irraa baastee waan diddibatamuu dura gaa nafa gaannafaa diddibatumtire yeroo qaama dhiqatanii ka'anii qaama ishee hundaa agasheen of naannessitee diddibattu kanaa insaan waraarteechuudha vidio waraabaa jirti. As garagaltee achi garagaltee yeroo shanidii dibattee maal jettee uffata keessaa uffattee irraa uffattee maal jettu viidiyoo waraabaa turte jechuudha. Viidiyoo isheef gootee ol kaawwattee akkuma sinin jedhe qiimni xixiqqaan jira sinin jedha baalti xixiqqaan gidduu isaanii jira. Viidiyoo kan ol kaawwatteetti isa booda mucaan kun yeroo muraasa booda garuu mana sana keessa hinbadde Erga baddee booda mal maal gootiiseetanii mucattii kanarratti viidiyoo waraabde kanaa itti ergite waatsaappii isheerratti. Mucaan baay'ee naatee kamitti kun ta'a yoo ta'eettee gaaffii itti ta'e jechuudha. Isa booda itti ergite garuu bilbila ishee jijjiirrattetti maal gogootee itti gaha. Achii maal gootii. E, kuma afur beri ya itu dah e, berikut kuma afur nah kini tu video ke kana Yo kan me, online retingga di bahasa e, namat ansa video ke kana media ratinga di simat ansa wakan ni berbi beri iba kuma afur kuma afur bisa e, Saa'ud ar-Biyaadha. Biyyichi jechuudha Saa'ud ar-Biyaadhaa. Riyaala naa kenni yookaan immoo viidiyoo kana onlaayinii irratti hingadi gadi jettetu jetteetu barreeffama sagalee itoo hintaane barreeffama itti barreessitee bilbila hin itti ergite jechuudha. Maaliif lookeeshinii jalaa ta'a waan ta'eef. garuu siin kaardii sana gatoonni siin danda'ama. E, yoo isheen isaanu yoo isheen nama qabaate waan tokko tokko gochuudhaaf yaalii goote egaa inni dhugaa hin danda'amu biyya keenya keessa yoo ta'e seeratti yo, se, geeffatu maal jechuutti gilii baay'ee qaba garuu ergi viidiyoon nama jalaa gadi bee immoo baay'ee rakkisaadha. Anama waa'ee sana seera tolchuu fi osoo hin taane haala isaa lookeeshinii mijeessu osoo hin taane isiniif akka barumsa ta'uutti dhufe jechuudha. Isin akka waan kanarraa of qusattan. E, baay'een keessanii e, mana arabaa keessa lama sadi taatan warruuf hojjettan ni jirtu jechuun waan kana namni yaadu hin uh, wanti kun tasa waan akkanaa dubartiin akka kiyya narratti hinyadi waan akkanaa narratti hin gooti na waraabdii kana naa gooti namni yaadu suruma hinjiru uh, jiru E, jarri kun marma tokko jiraatu waan amma kana wal miidhamti garu oduu oduu anaaf fakkeenyaaf icciti ta'anii e, icciti ta'ee sarraatanii laman kan walitti dubbatuu fi madaamii biratti kan dubbatamu wal adda maaliif jarri tokko dhakaasaan kuni. Itoophiyaa waan taani waan baay'ee dubbachuu danda'u. Mana sana keessattis hojjattuu waan ta'anii waan fedhanii harrabsuun illee danda'u jechuudha. walirratti walirratti harrabsuus danda'u Garuu isheen tokko keessa jaallatamuudhaaf waan baay'ee gochuu dandeessi. Yeroo tokko illee waa'ee hojjattu abbaa mana madaamii faana jiraatte hojjattu ishee tokko waan baay'ee godhaa turte irratti. afaan hiiktee waa ba'aa irratti hojjechaa turte dhuma irratti illee mana hidhaa galtee irratti barame fuulaa fulatti qabamanii mana hidhaa akka galte isinitti meera isinitti meen ture waan akkanaa kanaaf hojjettoonni lama ta'anii mana tokko keessa hojjetanii mucaa isheen sun illee ni dhufa jettee amma yoo dhuma jia kana keessa faana dhufti isheenii fayyaa baate sun isheen dura cuunqurfamaa turte inni sun. kanaafiyyoo jechuudha namni mana tokko keessa jiraatu saratanii taatanii jiraatu taanaan tokko arabatti dhiyaatte araba madam faana rileeshinii qabdi taanaan sirratti waan baay'ee hojjette cumaaliif jaallatamuufette achi akkasettaansi fudhatama qabaachuuf sirratti olaantummaa qabaachuuf sirratti sirratti aangoo qabaachuu fette waa baay'ee sirratti hojjetti kanaafu isiin illee lama taatanii sadi taatees jiraata taana. Uffata jijjiirrachuudhaaf ilaatu maaltu of eeggannoo cimaa gochuu qabdu gaawaaqa si sawarte viidiyoota waraabdeen baay'ee ulfaata akka waan irri si waraabe akka waan irri si sawaatti ilaalaamachuudha miidiyaa kana irratti akka waan ati waan hin waan badaa dalagde viidiyoo akkanaa hojjetamte fakkaata gara baay'eetti hiikamachuudha jechi tokko dubbiin tokko miidiyaa gaafa dhufee gara baay'ee zirziri baay'ee callaa baay'eedha. kanaaf iyyuu kutaa tokko keessa jiraattu iyyuu taanaan uffata jijjiirratta ta'an gadi naaba uffata uffadhu jijjiirradhu bakka maal yookaan keessatti keessatti hammaate of eeggachuu qabdu wanta akkanaan ta'a jedhame hin yaadamu garuu ta'ee argame siniin jedha waan isaa wal gadhan garu ani irra hin kungaru sinii fi ofe gannoo ta'a waan jedhe fi ijoolli baayinasi waan baayee walirraa n gaawo waan ta'eef ofe eeggachuu qabdu sinin jedhaa tekiu.